Yoyya harka fuunee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork shamaa akkam jirtu oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan sa'aatii kana Abrahaam Biruutu isinitti hima. Itoophiyaatti sa'aatii 24 darbe keessatti namoota 294 qorannoo laaboraatoorii godhameef keessaa nama tokko irratti koronaa vaayirasiin argamuun mirkanaa'e. Namni umriin isaa waggaa 43 ta'e Kaanaadaa irraa karaa Dubaayiin Itoophiyaa dhufee iddoo tursiisaa addaa keessa ture dhibee kanaan qabamuu isaa mirkanaa'u ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa ibsanii jiran. Waliigala Itoophiyaatti namoonni dhibee kanaan hanga yoonaa qabamanii 56 ga'anii jiru jedhan. Itoophiyaatti hanga ammaatti namoota 2790 qorannoo laaboraatoorii dhibee kanarratti taasifamuu isaa ibsameetu jira. Namoota dhibee kanaan qabaman keessaa 4 dhibee kanarraa damdamachuu, 2 isaanii immoo du'uun isaanii ni yaadatama. Namoonni iddoo tursiisa addaa keessa turan 554 vaayirasii kanarraa bilisa ta'uu isaaniitiin gara hawaasaatti akka makaman murtaa'uu himameetu jira. Guyyoota 14 iddoo tursiisa addaa keessa kan turan namoonni 554 qorannoo taasifameefiin vaayirasii koronaarraa bilisa ta'uu isaaniitiin gara hawaasaatti akka makaman murtaa'udha. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa kan ibsan. Aanaa Ada'a Ardaa Jilaatuu lamaa nadhii fiidee jedhamutti hayyootii 7 dhibbee baraan oolchi jechuun gara waaqaatti kadhachaa jiru. Ardaa Jilaa nadhii fiidee lafa Oromoontuu lamaa seera itti tumatuu fi ardaa kadhannaatti laftituun Ardaa Jilaa Arsadee cinaatti lafa argamtu. Kadhannaan akkanaa yeroo dhibeen ammaati waraanni jiru hongeen yookiin caamni bu'ee tuulamni farda luugamaan baasee kallachaa fi caacuu qabate jaarsa faaxuu jaartii cifree durba gudree fi daa'imman daballee ta'anii bahuudhaan gamtaan kadhatama. Kadhannaa sana keessaa akka fudhatame kunuuti. Nagaan nu bulchite biyya keenya nagaa nu godhe Oromiyaa keenya nagaa nu godhe akka nu jenne malkaayyaa jedhu waan gadaa tuulamaan waa jedhu ammallee barri kun baraaraarati waan inni nu araaramu ibidda boba'ee kana inni nurraa adaamsu maatii kana laalee haadha siiqee laalee abbootii baa gaddaa laalee abbaa dirree laalee inni nurraa adaamsu hambarri deemuu daalaa nu haa baasu gaddaatti bullaa gararoo nu haa laku akka nu jennee rabbaa jedhu akka nu jennee waaqaa jedhu mana nagaatitti nu haa galchu mana nagaatii baanee hunduu hambaddaa gaaraa dhufe mana nagaatitti haa galchu gaddaan roobaa gabbina. Keenya biyya nagaa nuu godhe innaa nuu guddise laalaa nuu beeksise beekaa beekumsaan nuu bulche dhukkuba dhufe kana waaqayyo kan addunyaatti dhufe kana waaqayyo nurraa afuufi akkuma fiddetti waaqayyo nurraa afuufi qoricha namaatii motii qoricha keetiin qilleessa keetiin addunyaarraa afuufi keenya biyya nagaa nuu godhe walii galtee nuu kenne tokkummaa keenya nuu cimsiise kunoo sitti iyyannaa sitti watwaanna waaqayyo kan iyyannu kana dhageettii nuu godhe mana amantaa hundatti kadhatu hundayyuu waaqni tokkichumaa uuman dhagayitii kana dhukkuba kana biyyarraa balleessa waaqayyo akkuma fiddetti biyyarraa balleessa biyya keenya biyya nagaa nuu godhe dhufe kana nurraa balleecha waaqni horsadii nurraa balleecha waaqni jamaan biyya kadhanni kana akkanatti jamaan kun nu haa dhaga'u amaa nurraa qabu afee nurraa qabu miti teenya nagaa qabdii nagaa keenya fayyaaf nagaa nu haa kennu inoo erga nadhiisii deehittis gosaa jammarree fayyaaf nagaa arganne bashitaan kun kan badeenu nu haa godhu akkumatti fiixa nu haa baasu akkumatti baarta nu haa baasu kan kadhanne nu haa dhaga'u. Bee baraa jalaa nu baase yaa rabbi biyya keenya biyya nagaa godhi yaa rabbi kunoo hin kadhannaa ati nuu dhagahi nadhiisii dee nuu dhagahi birbirsa fooqaa nuu dhagahi tulluu cuqqaalaa nuu dhagahi tulluu boosas nuu dhagahi tulluu yerer nuu dhagahi tulluu wartoo nuu dhagahi tulluu furii nuu dhagahi halkaa arsadii nuu dhagahi halkaa hora arsadii nuu dhagahi markaa keenya yaa rabbi biyya keenya biyya nagaa nuu godhi baa keenya nuu baasi dhibee baraa jala yaa rabbi biyya keenya nuu eegi kadhannaa yaa rabbi kunoo duruu kadhanneetuma har'aan geenye yaa rabbi ati nuu dhagahi farda luugamaa sitti baasne jaarsa
Fatuti bae, jarti cifire bae, ilma dabballe bae, intala guduruti sitti bae, ya rabbi. Kuno jarsav jarti sitti bae, ya rabbi kuno dibe kana diben, bara kana jala nubasi. Ya rabbi dibe bara jala nubasi. Biya tenya biya naga nugodi. Godina guji litana galanat kamulen hawasa gara gara kamulen motumafi misensoni raya itsabiyat tamsaina be virusi corona itisuf dulak indaw banu umuga gesajiru dulak ana kesat baratoni fi barsoni sir machat jiru gabasi kawajira remote communicationi motuma ana galanati akatamtida ummani kenna biiten ukubakana rakasin bararantuf gama tokko waqayyo kadacha gama tokko ammo hawasa kesajiru amantalete kara adatilente barsisa ibe kan ra khabararum bi ke na ibe kan ra ka dandamat gama dina de til ka dandam ya ka teet hal sechin gama ke na len goda jiru ala gari da anilen kore wash jadam wojin kore san wojin kore thane bishan de si bishani magal ke se akkamu danne pakka undat baunsa galum sarat roto dabame aka umanni bishanif samuna gara gara tiyade akar ka sani dikatanu fi awarnesi ammo hubanno nawasaf especially guya gaba fa wal kabate hasni wal fana kandem nefi wal naga fudu nagar ka kawl infuna warnesi mananya tati fi lugati hundat kenna turera amallo jin kun cime ka itfufta hal makanan baratonillen gara mana sani gaggalanin jirani isanillen galani qof tawo sontan akata kamin akka barnota fi sana ordo fudandan qoachu akka dandan warnesi kenna turre gama bratin barsisonillen oji tholal tumma ke sat bobbawdan nugar garajran alafinati zamecha astababari we malafine ani raya itisabir ani raya itsabiyarra qindesa hoji dulati ana galana ratti ummat sagargaru framadamne nutis ilmanu ummatati ummat wali nanno kulkulle sajir hawasnis akkulkulina dumfasa egatu fi dibe kanarauf bararu barsi sajir bemataqab alkonochin bemaqrab riqatachinin bemetebek eskawna dres akatar mawali cha motumma ke na hoge yi fayya ta sanira tundo woni inni jalqara fi ijo kulkulilla nano ke sani e gadda kulkulilla harka ke sani e gadda wadirra fagadda kanjaramu ergan ijo dabare jira akamo wodi galatu utis irdama fi wali cha motumma ke na fudalle kulkulilla nano ke na e gun barbacha wan tawfi dibe kana ifirra itisuf kulkulilla kana rat gobane jira umanni nanno kallatti adda addatin garkibbatin fi kibba nanno lamani ngala ku konkolata ngala kan konkolata ngalulle konkolata sada sisa akata in harka fi diqatu wontu gadama jurujira koreda ni jarame kanara darbe ammo minota kulkulinnan kanne kan yaddo ukuba kana kata alkan kanjame manakafuli mana wonta ka jotene wonda qaqqaba adda addatin sibila waan fakkaatu bakka nami baay'een bakka tokkotti aawun hubannoo kenna kan hubannoon fooyyeeffachuu dhabanne harkaafi bulchiinsaa fudhataa wanti hojjataa ture baay'eetu jiru. Godina argeelitaa aanaa daaroo labuutti jiraattoonni magaalaa Macharaa Micataa yeroo vaayirasii koronaa saffisaan tasimsa'aa jiru kanatti hanqina bishaanii hamaaf saaxilamnee jiran. Wajirri kantiibaa magaalaa Macharaa Micataa gama isaatiin hanqina bishaan dhugaatii magaalaa Macharaa Micataa yero gara yero timula chajiru furu dafo jetama jirachu himet jira udi musa gabas rebataka godina harar gelita ana daro labutti jiratoni magala machara micata yero dukumni virusi corona safisan ummata biyetti werara jiru kanatti ankena bishan dugati hama dafsat lamudan rakkina kesa kajiran oromia media network timaniti jurum ma yero amma tanatti bishan namni hala hama khese jira bishanun tinu hinjiru yetta ni dandama warabbi dubachu rafi guya to ko filamalle miti walitti dabe torban guya ko shan didama badajira akka garte bishani dukumni kun baaye bishan barbaada akka jame ogeyi fayyara rege jitti bishani hinjiru yetu sababa bishani hinjirren
ika cura miti bishanum tiga tumpani yu yad dora itu wadu bacira bayi olpata akana jamiwani mamu jiratoni magala macara micata hankina bishan dugati magala tirra kanke dukuba virusi corona kana dursani arke isani kulkulle fachudan ifirra ittisu akkan dendein oromia media network ittikaniman yade isani ittumafufudan motumman hankina bishan dugati magalati safisana kafurufis gafachati jirum hala amma dukuba yero amma de ma ka jibo kana kasti bishan al san ja dikadda yani oso jirani bishan dikachuda miti khamadu nuuda me jirra motumma da woni nan taamu halli amman tana hala ya kisa adunya len gurdon technology da bi dinage nubra hutta ko illi hal ha ma khaysa jirti khana hu yu bakka dan de sani ta kan de sani ti hawasa khaysa gabbo ada hawasa balkita bishani fi ifa hawasa saadi dami abur akka ta gaddi fa me o de fannu argatan goda da jaani harar gelitaana daro labutti kan tiba magala macara micata kan tan obbo nasir abrahim gamaisanitin motumman ankina bishan dugati magala macara micata furuda fojjecha kajuru dubbatum lalama ani atasan tiba magala macara micata ti kade de bishan dugati jarre sektara dadda kaisa wanni goda jirra kana banna hata ugaru rakko jabe no jira ammo rakkole kana guyuguya dan lalle hujis rato jeta jira arda duwa to ko te machara duwa la mas machara hundau addabane guya ni dalala hala onni tin hala ulmati lala de majira dulio ge ifaya sendur fam godnar city ibe coronavirus irati awasa godin chafu wando qapsi suf ana wana dadatti ge fmat jira dulikun misensuta walda kimota oromiati fi university rc walin taudan kantas famajru dr bonso bude misensa walda hakimota oromiati dulli hubanno qapsi su kun hala jirenya hawasa badiya ya dake sagalchudan kantas famajru jedan shamsia nashutu dubis me bobba kana kakaumsa enyuti nokani mo qam akamitin godamuf egalame bobban kone wadda hakmot oromiyati ne egalame wadduhu makenna kakafne sozochinte na wol magalat kara atti bahati bobbane wadda hakmot oromiyati kara si university danne akka jarata university nati ergan odon bobbane indralle sozochi akka tira turan sabno an kana gone tokko nu dekumsa kamnu fi yada gara warra table barnota olano kana odogone welcome nakajeruni zafanu yada kana university of city festival university nasti yero let fodanne one si sanga fanne humna sanga mamaranne nudekarani garo mata ten wobatani humna namo fikaban mobilize godani definitely worra scenery the most important yada worra goda baye mata tayajila turan tra dabalate haga hakimo enna kana some of them anesti mobilize godani humna logistic kan konkolata nu kenani untarbole gara gara nu krefatani kallatti masani wol magalatti initiative kenna tawmale worika mat goda fudatan baye sa me doctor wantisin hojjecha turtan malratti kan tiye fateda mo iddole kam kam walinge sani jirtan jalkabo jinke nakatiye fate barnota kenno namne kenna odo dibe kanani kabamin akat ufraitti sani koli fayedama sanitizer itti arkatti dibatta bishan dikatta yenne hala kabatama amma biye kenna juro fumanne kenna juro yol bratamne yolalle ko si akawlin simne argine jiran bakaba yetti bishan kontine sille hin juro kanako famete manne bishan fiyu bahe dabata wala dibugal tiye fannan kenna tokko algida danne bataskan charchile gara gara kanako falle mit bakka boha bakka jinin jira jiran eru wara ana kanin kanin rafdanne mana haga mana tijechunin danda bak masani danne barnota kanine barnota kana kanine mo sagale gudistu dan oligadin sochona garu bakanam ni tol kamet akasmat tidem bakakane yo socho ganamo danne galgala mo ira debne la dimma fakena pawa sakena kesa te quarantine gajero mo isolate gudani bakatoko tol kabanina mo tusizun gumara kata ingalle mana hida fa yira turani me anale kam kam fa walinga u fialtani jirtani amho anale kamifi meqatu sina timi ulen kunin yero tokot
bobba afur ge getna yetu ana mun le mu bilbul ana gada basatan obe dida shirkan da jira amma ana gara digdam jahafi magalale gara jahata ma oli ka tajirani kannen ke ta amma ana haga fani ta kokofan no hafi akuma dage nyu banno qabsi surati jirtani hawasa badiya ratti mo magala ratti kan tiye fete rajala hawas ni kenna aga dibanta sa de tamishan ulta ko badiya jira to wanni ko ne dinne wari magala media daga hudanda hawas ni badiya kenna jiru wan kana biragahu kabata kajiru malgone nugar ana gubbanu guya gabat bubbana guya gaba isani gudda jiramtu bubbana isa kannin focus gone umma tabadiya ta inan ka irat focus gone no haye doctor umar ratti damsa yo kabatan jarra sinif kenna umman ke namu duga kana fudate sirritti wan oge yinjadan wan damti kama dim laalun kadarbu fi ojira olchani akalubbu fi wararan damsa gona Otunga dina lalar arga neti chene jirraho gananda batafaya dunya Dr. Theodoros Adhanom weerara coronavirusi tin bua siyasa arga chuf yalun dogo gora tawoke kachisan. Virusi yekana toa chuf to kumambar baisa tau kan dubbatan Dr. Theodoros sadarka edla dunya China fi Amerika gidule tum si bar baisa ajeran kanaf COVID-19 taba siyasa af olchuni abba chua kakabu ake kachisan. O gananda batafaya dunya kunaka unfati si ijef na jirani nadur sanile anit imas inkabu jalan. Logi sanyumman rati dema jirufile baka inkeni ne jalan. Olu magalati la kofsa namota virusi chank awamani shantami ja gaye jira kecho biata kanenkeza namoti lama lubu kanabani otaw afur bayanatani jiran lama mo kuwarra hala ibe hamata kesa jirani ake cho biati la kofsi Kupusatota virusi kana kawani ya kadunyati milio tokofi wala ka chale tijira. Odumad alara argani kambiratin presidentin Amerika Donald Trump abati faya dunya WHO harka chala malaka Amerika rarga tuno soso chou faida China gidugele sakura chur hojeta jira jechun hima chun degarsa malaka American WHO of gotu aka kutuf ake kachise. Ogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom deebii kennaniin koronaa vaayirasiin bu'aa siyaasaa argachuuf fiiguun balaa hin malle fida jechuun ibsa miidiyaaf kennaniin dubbatanii turan. Gama biraatiin dhaabbanni mirga gaazexeessotaaf falmu Reporters Without Borders Presidentiin Ameerikaa Donald Trump gaazexeessota gaafii isaan hin barbaanne gaafatan arrabsuu akka dhiisan akka dhiisuu qaban gaafatanii jiranii guyyoo waariyoo gabaasaa maddeen alaarraa walitti qinceesse qaba. The smooth running of government. Yeah, I do. Let me tell you about the chairman. Wait. I know who you are, just wait. Dhaabbati fayyaa addunyaa yookaan WHO'n sun mootummaa chaayinaa qabachuun dhibee koroonaa addunyaa gallakkise nu balleessa. Kanaaf beeksisa gargaarsa dhoowwachuun maddi galii isaanii gogsa. Pirezidaant Ameerikaa Obbo Doonaald Tiraamp jedhu dhukkubni koroonaa lubbuu ilmaan nama kumaatama lakkaa'aman lalfate nyaachuuf darbeen moggantoota biyyoota gargara walaalachiisuun walitti kaasee addunyaa waliin dhawu jedha. Ameerikaaf chaayinaa harkaan gargar qaban addunyaan guutuun immoo dhaabbata fayyaa addunyaatiif irra guddaa dhaabbaticha Dr. Tedros Adhaanoom Gabreyeesuusiif dhaabbati isaanii waan godhu. Amu qabiyyoo rooniin goon jechuun kasaara dhukkubicha addunyaa irraan ga'eef isaan balaaleffatu. Dhibeen biyyi chaayinaa dirubee dheedu waan irra ka'uun dubbii qorattootaaf saayinsistoota hedduulee dhaga'uu didda dadhabantuun koroonoo vaayiras akkuma dansa addunyaa ka'ee garmaamuun ilmaan nama laf dhugaa godaansisuun diinagdee biyyoota addunyaa lakkum hallaamshachuu jira. Gabaasaam yeroo duuntuun qophoofti jiruun COVID-19 guutuu addunyaa irra qaama namoota miiliyoon tokko qabxi shan caalan hirqubachuun namoota 1900 dhiyaatanillee du'aan adaab. Jar lubbuu dhaban kan keessa Ameerikaan namoota. Kum 15 wal dabarsite laachuun komii 444 vaayirasii abaarsa kanaan qabaman New York, New Jersey, Michigan, California, Florida namni waliin bulchaan guddaan Ameerikaa Obbo Doonaald Tiraamp badii bineensi xixiqqaan ilnamtolchee malee luumamaatiin hin argamne koroonoo vaayiras irraan dhaqqabu kanaan jabduu waamuufat fakkaata. Adowaan ilaan argama ta'e taankii misaayilaaf nuukileerii gugurdootu bobbaase daara baasfataa amma weerar gar lolaniin hin qabne rukutamuun yeroo tokko gaazexeessitoota yeroo kaan immoo saan. Sissootaaf dabre ammallee biyyootaaf dhaabbilee akka akkaatiin wala dhuu jira. Ji'oota lamaan dabran qof keessatti Tiraamp gaafilee gaazexeessitootaan gaafatam deebisuu dadhabuun ogeeyyii miidiyaa 8 wal fuul kaameraa duratti arrabsi jechuun dhaabbati mirga gaazexeessitootaatiif falmu The Reporter Without Border himaa. Well, I would. I tell you what. Do you want to set up the meeting? Do you want to set up the meeting? No. Are they friends of yours? I'm just a reporter. No, get it. Set up the meeting. I know some of them, but I'm sure Let's go set up a meeting. I would love to meet with the Black Caucus. NBC.
ABC, Fox News, CNN, BPS, CBC dabalato geyi midale gugurda kakakhe soja chundi be coronavirus dulu jirane. Bolchan guddan Amerika je chimbar bachi misdarbat wuna rapsi ya chund abbati khunibsiba senada borat ya chund Trumpa khaychi. Khammale ele Trump misaili je chota khadiyo tangar abbat tedro sadano WHO full debis unfur gugese. Abbani fayya dunyar kichala malak yokhan ori Amerika rar gatu nososo cho faida China jiddugalies gora chuno ja chujir ja chundubisat khaya. Trump tufufu nulle na mana chirri tir debine ilalun. Degars malak Amerikan WHO go taddan kunnet abbat fayya dunya bele singe chumidiyate. Recently a social media said they seem to be very China centric. Ab Tedro Sadano len je Trump khan ab debi khen nuf guyat tim fudan. Jio saden dar bankan jabdu arab samator. Gurrach khan negro tur nanjer. E an gurrach. Gurrach taw khiyaf mo jabdu bonja chun. Hale lan sanyum marra goda ma jirachu kondali motum ma Ethiopia durani khun ful media duran dangalat. Please don't politicize this virus. It exploits the differences you have at the national level. Dor sisi ajje challe narga jira khajer microbiologist in Ethiopia kun Dr. Tedros. Di barra goda majir kham waqturi kenja takkeni lal dubba chon. Wa mi chakkan jira dunya avdiye. Iye fannon partile siyasa martilu bula mile bararu rakkata asuja chon kagafa Tedros adano. Adara waqa la mila dunya khum di beddud amne jirja chon kadubbat bulchan labbat faya dunya khun. Kabte siyasa galme suf covid kuran isa galif fayedamu nimbar bachis ya chona khaychi. Dibban olanan korono daddamnan guta dunya arrasaf dabbat sani raggo damu jir Dr. Tedros wankort fakkal. Immo tas gabbi fonne gutu nirram mulla chuni si nami obsani silal khami yura gaba. Akkango galakki suf duli online in rabba namnamot miliona tammalla tefamu gabasi Jerusalem posta garsis. Miliona akkasi ammo si wali injir yokha we or I stand with you jachunde garu jir. Wait, quiet. Dato to yemen oduwan saati kanaf kamani golam nejirraha kubbilein oyemen nitufu da wadda.